Nuti waraana bilisummaa Oromooti. Akkanaani yeroo hedduu waraanni bilisummaa Oromoo jiraa jedhanii nu gaafatanidha. Hin jirra nuti waboon. Borullee iftaanillee haga Oromoon bilisoomtu ni jirra. Yoomillee shakkitti hin dhalchu. Ni jirra. Waraanni qoraan qoraan ibiddaaf qophaa'e. Boba'u hireen isaa. Namni bilisummaa Oromoo argu nu keessa yoo hiree laata namni xiqqaa. Nu miti kanneen qabsoo kanatti gad dhufan arguu dhiisuu danda'u. Bilisummaan kan eenyuti yoo akkanaatu ha uummatichaati. Yoo uummatichi nuti du'uuf hin jirru immoo waan ittiin lollu kilaasii tokkollee nu hidhachiisu Oromoo miliyoona 45 harka duwwaa ittiin bosona keessa yaa'u. Maaf namatti dhaga'ama. Maaf Oromoo of ta'ee nu hidhachiisee akka nu lollee bilisummaan Oromoo dhiyaatu hin tolchu. Maaltu irraa hin qabu? Namni haga danda'u qabsoo Oromoo bira dhaabbachuu qaba. Nuyi lollaa loluun dadhabnee eessa jirtanis jettanii nu gaafatin ani bosonuma jirra. Maaltu galma nuun keenyan bosona keessa dhabamne hoo? Oomtuu nuun dhufne. Nuun gaafatina. Eessa jira woboon bosona jira. Waan ittiin bosona keessa nu galchitan barbaadaa nuti hin lollaa du'uu hin dadhabnu hin duuna. Noo duunallee ka dhibii bakka bu'a. Tarii yoo rabbi isin ga'e sillee isin ga'e waggaa irraa dhufte hagana sadii afur arguu dandeessu ta'a. Hin beekamu. Nu hidhachiisaa jennaan. Ammallee dabalataan uummati Oromoo ka biyya keessaallee ka biyya ambaa jiru kunillee dammaqeensi isaa ammuma kan ol ka'aa jira. Olma immoo oluma ejjetaa deema. Gad deebi'aa hin deemu. Garuu ol ba'uun kun miidiyumaaf hawaasa'uu ta'uu hin qabu. Yeroodhuma waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii tokko fudhate itti gammadanii gaafa waraanni bilisummaa Oromoo immoo jidduutti tarkaanfii isaa kute ka qabbanaa'u ta'uu hin qabu. Nutis gahoon keenya golgaan keenya bosonni keenya guddaan uummata Oromoo ta'uu uummati Oromoo nu beekuu qabu. Haga isaan nu hin beeknetitti nutis hojichi yoo irra jiraanne illee guutummaatti duratti nu hiiquu hin danda'u. Kanaaf kan uummata Oromootiin waan hin jedhuun yeroo haalli ho'e keessatti hin ho'inaa yeroo haalli qabbanaa'e keessatti hin qabbanaa'inaa. Yeroo kamiyyuu ho'isuuf yaalaadha. Yeroo kamiyyuu qabsoo Oromoo ho'isuuf yaala. Nutis isinitti abdannaa isinis nutti abdadhaa. Eessa jirtan jettanii yoo nu gaggaafatan nutis uummatni Oromoo eessa jiran isin gaggaafatuuf teenna. Eessa jirtan? Si uummanni Oromoo kun maaliif akka hin ta'u? Isin mixalata jira uummatni Oromoo maal gochaa jira? Inni nullee gaafa nutti ka'a.